إنهم مرة أول ما تبتزوج الحين تبتزوج لأنها مقهرة سمية قهرتها زعلت الحين عودت على سيدو لكن سيدو كلام أنت أختي أنت سمسم أختي أنا ما أبي أزوج أنت كلام سيدو كلام كده إيه زعلانة مرة زعلانة روزا حبيبتي عشان ما كم جرت وردفتو تافيك بجمتو تكي يعني جرا قالت ربتني اللي بقى جراتني بكم جرتي نجي يسيب أنا توجيتها هدين فادي بني جرو قالوا لمو فانا مبواني مبو روزا بقى نغان ديبتي بقى نغان ديبتي بقى ديبتي بقى سمو سايدو ديبتي نوتي يوم اللي سجالنا سيس كوانيا بقى نغان نو ديبتي يشوم بربادا سايدو كينج اوف كينج غافا جنو رغا وليني جالال سبيكا جيب سبيكا غافا جنو رغا وليني يجول اما ادي روزان فا ابيت ست ديبي اينان بفصو انتي ما افان ما افا ربا كانت نالبا افاني جاني بر اتي اوبوليتي كوتي وانت ايفي سيفودو جدي اسين اسرتي مال جتاني أني كراكو بقى ديدين جدا نمني نجعل روزا كنا سعيدو بجالة تنجرو قارو بقى سي دي دي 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 وغاربي بقى دي دي سعيدون بقى دي دي أنا في نمني تكاسي جيبه سي دي دي روان تأيفي بقى سي دي دي تشوبر بعد أني قارونتي الدنيا تجمد توسي والفوتني جنين اللي جمد ترته سيطان اللي جمد المنامار دربي وجتشولا كسافو سيدو فروزا نمني أكملي أمار رومو أربا إنيو سونجي نمني أكملي جمدي ونيكي جمدي وتالتي كنا فوتي روزان إرجف فقوت أنا أحب أنا أحب سمية مرة ما أقدر أتزوج عليها التاني مثلا توفين بربادو سمية أكمل جالت سمية أنك يا كيس جرتي جتة ديدة نتيمو يروسنا بايدك أنا فات وقاربي فيديو كي نمون يا دتميرون إمام كي يبوس يبوي كنافو بغسي ديدة سيجو بربادا قويا هرا سيدو سيدو ساتني باي جمدا ما لفي توصفوا اللي نيتين تاتو فياتي نصبدني تنتاتو في وقاربين تاتو في بيكا كان دبرتي نيتي نما تاتو بيكا ما لفي دورة تاتا في تورته دورة تاتا أما قرون تاتو انتو دورة تاتا في أما قرون تاتو في ما لفي يادتي قلت افتمال بيقنا يو كان سميامة يتسي أرقسيني يو هذه Oromoon danda'amu bare ani yaadnu keessa jira yaa caalon maaltu beeka garuma sumayyaan jaaladha waan jettetti fatummaan sumayyaatti seqxe saayidoo waa gochuu dandeessa baga si dide dhugaa rabbii baga dide garuu dhugaa dubbachuuf dura badiin kanuma isheeti kadidellee ishee waan sumayyaa baay'ee jaalattuuf didde otoo ta'ee otoo haga tokko beektuu wayii taate roozaan osoo nama yaadu wayii taate sumayyaan mataan haa dhaabbattu yoo barbaade guyyaan koo gaheera taanaan lubbuun koo na keessa haa baatu hindu'a yoo hindu'e soo jettee saayidoo waliin deemteetti ta'ee dhugaa rabbii namni bakka jiru itti yaa'ee roozaa kana in eega dhugaa rabbii isin isheen garuu sumayyaa sodaattee mire namni ishee eega ture dhugaa rabbii saayidoo illee ishee eega ture isheen garuu saayidoo man barbaanne saayidoo waan hin barbaanneef hin barbaadu jette amma immoo waan sumayyaaf ijoolleen si oksitee sumayyaan na aarsite waan ta'eefi si barbaadaa jette inni immoo ashafar ani jaartii qopheeffadheeru qabaa ammas bakka ani jaartii qopheeffadheeru qabaa siin barbaadu ati toon asate duruma naaf taata dhiirri gaafa si jaalate dhugumatti onneerraa si jaalata gaafa si jibbellee dhugumatti onneerraa si jibba nuti garuu warri dubartoota rakkoon keenya maal beektani nama jibbina tokkorraan fagaannu fakkeenyaaf namni tokko yoo nu jaalate yoo akka carraatee adda baane kallattii itti deebinu barbaaddanna maaliifi garaan jabaan nuti garuu warri dhiiraa akka keenya miti warri dhiiraa akkuma onnee isaanii keessa darbatanii si baasu jechuudha kanaafuu baasee jira saayidoon bakka obboleettii kooti jira bakka kana jechuun maa jechuudha jaalalli ishee keessaa badee jira jechuudha jaalala obbolummaa yoo ta'e malee jechuun
Roozaan dhugaa dubbachuu fi haamilee Sa'idoo guyyaa sana cabe ana mataa koo kushinaa arabaa keetti haamileen koo akkas cabe Sa'idoo jilbeeffatee salphate beelloo itti uffiseef immoo akkam haa ta'u. Sa'idoo beelloo itti uffise immoo akkam haa ta'u. Unumti warri maalummaa Roozaan beekni warri Roozaa ijaa hin agarre miidhuma irratti jara waliin jaalannee jarri walaa jaalattu jennee gammanne uniyyuu anneen keenya gas miidhame Sa'idoon immoo hagam miidhameera. Kanaafuu baga dide. Amma Roozaan boo'u jirti haa boossu. Haa boossu dhiisaa dhugaa rabbii hin boo'inaa waliin. Maaliif dura maa didde? Har'a immoo maaltu ta'e? An akka yaada kootti Roozaa ifa manaaf godhi namni na caalaa si jaalatullee jiraachuu danda'a. Miidiyaa kanarra hin beekamne baay'ee si jaalla. Ergama Sumayyaa waan deemtu natti fakkaata. Dhugaa rabbii. Ergama yoo ta'e malee kan dura ati obbolummaa wal jaalanna malee jettee didde har'a maa sitti heerumetta. Baguma si salphise dhugaa rabbii. Baga si dide noo dantaa keeti. Baga si dide. Nuti dubbii dhugaa qurxii ishee walitti himne irra dabarra malee Roozaan keenya jennee koongiraagileeshii walitti deebi'anii waynee hin ta'u. Dhugaa rabbii naa ta'e Sa'idoon. Naa taate Sa'idoo tarra dhugaa rabbii. Naa taate. Akkuma Sa'idoon haamilee cabee torbee takka boo'e atillee haamilee cabdee torbee tokko yoo beessi baqa booda yoo si fuudhu rakkoo hin qabu. Garuu ani dhugaa rabbeetu Sa'idoon fuudhuu ishee naa wayya. Hin taatu kaa. Kana lammuu immoo bakkuma namni ishee waametti deemti Roozaan. Fakkeenyaaf namni tokko kootu asitti yoo jedhe nama agite gara laafetti dubartiin gara laafetti hin taatu. Dhiirallee wayya malee dubartiin gara laafetti taana waanuma hundaa arjoomti. Kana beektaniif isin. Dhugaa rabbii dubartiin gara laafetti waanuma qabdu hundaa nama dhawwattu. Waanuma qabdu hundaa nama laachaa oolti. Waanuma qabdu yeroo akkasiin jiru biddeen fa'aa akaayii fa'aa mulluu fa'aa buna fa'aa isin jechuu kooti. Isin galee gara biraatti hin hiikkatina. Silaas wanti kana caale wanti biraan jira. Baqa laachaa oolti. Maaliif gara laafetti akka yoo as geessullee isa kana jaalatti yoo as geessullee isa kana jaalatti yoo as geessullee inni kun hin nyaannetti. Kanaaf rakkoo dubartii gara laafetti amma Roozaan Sumayyaa bira yoo geessu wayini Sumayyaan gara na yaatteetti. Sa'idoo bira yoo geessu immoo Sa'idoo wayini Sa'idoon gara na yaatteetti. Kana gidduutti jaalamaan fixuuf jirteettu dhugaa rabbii. Roozaan jaalamaan fixuuf deemti jechuudha. Faayidaa hin qabu dhugaa rabbii. Lamaan isaanii iyyuu fixuuf yoo ta'e malee faayidaa takka hin qabu. Naan dhugaa dubbachuu fi baay'ee gammade Sa'idoon sin fuudhu jechuu isaatti anaan na gammachiiseera. Maaliif gammadde duraa walitti isaan jaalachaa turte jechuu dandeessanii haamilee isa dura cabsitee jirti. Osoo isheen haamilee san cabsitee inni yeemee dhaqee haganna salphatee naanna'ee immoo ufee Finfinneetti dhufee ijoollee isaa abee ammallee biyya keessa isaa burjaajaa uftee ammallee burjaajessuu heddii bara isheenillee. No dhugaa rabbii Roozaa waa'ee ufteeti burjaajessuu yookaan waa isa gochuu ufte malee itti heerumuu dhufne. Hin ufne itti heerumuu dhugaa rabbii hin ta'u si namannu baga sidii. Baga sidii Roozaa dantaa kennu jibbitaanii karaa mataa koo baga dideen jaan dantaa keessan haannaa kaleessa jaalattee boosaa jechuu dandeessani. Garuu kaleessa dhugumadha. Kaleessa Roozaan nama Sa'idoo jaalatudha. Har'ammoo deebistee dura didde har'ammoo anoo sitti heerumuu barbaada. Otoo inni jiru akkamittiin araba fuutaa. Indaa'um Roozaa fuumanna arabitti mayu fuudhuu wayya. Maal didde dura? Hayi. Amma maaltu ta'e? Dura maaltu ta'e? Bakkuma didee dhugaa rabbii otoo hunda shamarranii akkasitti tosa salphisanii dhugaa rabbii takkaa jechuun jaalala dhiirota tarkaanfattanii hin deemina cubbuu qaba. Innaa Sa'idoon diduu isaatti ani baay'eetti gammadeera.